Rabbumaatu subhaanahu wa ta'aalaa ummanni kun, ummanni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. والمؤمنون والمؤمنات، طبيعة مؤمنات، طبيعة مؤمنتي dubartiiti، طبيعة مؤمنة dhiiraati، toltutti wal ajajuun, hamturraa wal dhoorguun sifa fakkii mu'mintootaati. Rabbiin keenya akkas godhe subhaanahu wa ta'aala. Namni mu'minaa dhiiras tahee dubartis tahee khayriitti wal ajaja, hamturraa wal dhoorka. Wanni amma nuti itti jirrus sanuma jechuudha. Hadiisa tokko isinirra qaraa, hadiisa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hamma yeroon tun geessu gaaddisa hadiisa sanii jalaa wajjin jiraanna. Bara dheeraa dura, mata 1000 ol, barsiisa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaa barsiisan, barsiisan dulloomne, hammoofomne, yeroo hunda haaraa, akkuma waan har'a dubbatamee fakkaatu, akkuma waan kalee dubbatamee fakkaatu. Sahaabota tokko hoggaa barsiisan, sahaabota isaanii barnoota yoggaa kennan, wayita barnoota kennan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabota garii keessaa nama garii waa itti dhaaman. Abi Hureyran faan, "أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث." Nama garii waa itti dhaaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barnootuma kennan kana keessa nama garii xiyyeeffatanii sahaabaa isaa keessa waa itti dhaaman Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ka isaanii qofaa mi dhaamsi sun? Ka isaan bichaatiimi? Isaan keessan nama hunda dhaqqaba ergaan. Ammoo yeroo san isaan nama sanitti haasawanii isaaf dhaaman jechuudha. Dhaamsa akkasii ka Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabaa filatamaa tokkoof dhaamsa godhan. أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم. معاذ بن جبل hedduu nama kabajamaadha. "يا معاذ، إني أحبك" jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Yaa Mucaaz, ani sin jaaladha. لا تدعن دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." Akkana jedhanii Nabi alayhi salaatu wassalaam. "Yaa Mucaaz, ani sin jaaladha" jedhanii. Nama tokko tokko sahaabaa keessaa xiyyeeffatanii Nabi alayhi salaatu wassalaam irratti hojjetan. Gaafa dura da'awaan eegalamtu, yeroo duraatiif biyya Yamanitti warra da'awaaf ergamirraa Mu'aaz ibn Jabal. Sahaabaa Nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam nama Qur'aana akkaan beekurraayi. "اقرأوا القرآن من أربعة." Qur'aana nama afurirraa qara'aa jedhanii Nabiin sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaanii ajajan. San keessaa tokko Mu'aaz ibn Jabali jechuudha. Sahaabaa kabajamaa. Nama halaalii fi haraam bareechee beeku jedhaniin. Halaalii fi haraam, "أعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ بن جبل." Mu'aaz kana Rabbi isarraa haa jaalatu. Rabbi jannataan isa haa qananiisu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waa dhaamsa godhaniif duuba. Dhaamsa saniin nu bira ga'e. Ergamaan Rabbii naaf dhaaman بعشر كلمات jedhan. Waa 10 walit dhaabanii waa 10 dhaamsa godhaniif. Anamma 10 sanillee isinirratti qara'ee fixuun barbaadu. Waa afur irraa hamma yeroon geessu irraa hamma tokko adda qoodee hamma tokko isinii himuu fedhatu. Waa 10 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhaamsa naa godhanii jedhan. Maali, ni mufattanii? Akkuma jira fuulli keessan. Waan an jiru kun isinii galaa jiraami? Maaliif aartanii tetteessan duuba? Ni mufattan moo akkam? Mufannoo qabdanii? Fuula hin guurinaa gaa. Fuula kana diriirsaa xiqqoo bakka kana. Xiqqoo ibsaamee wayiif hin jee. Xiqqoo ifaatti dabalaa baabaa kiyya. Dubbiin akkanaame yoo mufannoon hin jiraanne fuula kana xiqqoo ifaa isaa kana dabalaa duuba. Maal jettan? Maalin jee ammaan? Maalin jechaa jiraan jee? Maalin juutti jira? Eh? Yoo isinii gale kanumarraa hin beeka. Maalin jaa jira? Waa'ee Mu'aaz hayyee Mu'aaz ibn Jabal kun maal jee? Waa 10 Nabiin naa dhaamanii ee wayyaadha akkana taatu. Akkana yoo kanaan illee bilaash laffa'uu fedhu. Waa 10 dhaamsa naa godhan jan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kana Mu'aaz ibn Jabalii odeessa, Ibnu Maajahis ni qaba. Imaamul Albaanii rahimahullah hadiisni karaa hedduun dhufe Irwaa'ul Ghaliili fi Sahiihi Targhiibi wa Tarhiib keessa baasanii hadiisun hasanun jedhanii hadiisa kana. Karaa Abu Dardaa irraayis dhufee jira. Ummu Eyman, Ummu Eyman sahaabtittii Ummu Eyman jedhanilleen wanni hadiisni akkanaa irraa dhufee jira. Sahaabii Abu Dardaa jedhan irraa dhufee jira. Mu'aaz ibn Jabal irraa dhufee jira. Imaamul Bukhaariin Adabul Mufrad keessatti baasee ture hadiisa kana. Sahiha godhe duuba. Nabi sallallahu alaihi wasallam waa 10 naa dhaamaan jaan duuba. 10 san na jalaa hanga tokko hagan an amma dubbachuu deemu na jalaa lakkaawaa isin. Lakkaawaa deema ta akka 2 3 4. Ta duraa maal naan jaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dhaamsa san irraa ka duraa laa tushrikanna billaahi shay'an wa in qutilta wa hurriqta walaa tacuqqanna waalideyk ta lamaanii walaa tacuqqanna waalideyk wa in akhrajaaka min maalika wa ahlik sadaffaan walaa tada'anna salaatan maktuuba muta'ammidan فإن من ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله ولا تشربن الخمر فإنها أم الفاحشة. Dhaamsa duraa Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabii kanaaf dhaame. Hadaraa Rabbitti shariika hin taasisin. Yoo ajjeefamtee ibiddaan gubamtellee jedhan Nabi alaihi salaatu wassalaam. Mu'aaz ibn Jabaliif laa tushrikanna billaahi shay'an hoggaa jedhan dhaamsa kana Nabiin Mu'aaziif dhaaman. Mu'aaz yeroo san keetti nama Rabbi sharrisiisu nama shirkii dalagu Mu'aaz maal jettan na wajji haasawame Mu'aaz yeroo san nama islaamame moo nama ganaa islaamawuu deemu nama islaamame dhaamsi kun hoggaa amma Mu'aaziif dhaamsa godhan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabtichuma isaanii kanaan laa tushrik billaahi shay'an hogga jedhaniin Maali ani duraanuu islaamaami? Ani duraanuu sheekiimi? Ani imaamaami? Akkamii jechi kun naan ja'amaa? Laa tushrik namni je'aniin naman amanini malee way nama islaamati je'ee namni lolu hedduu jira beek. Hedduu jira ganda keessaa beek. Akkamitti hadiisa ummata mushrikaa islaama irra qara'an Aayaata mushrika islaama irra qara'an ka ji'u baay'ee jira beeki ganda keessa. Biyya keessa nama akkanaa baay'ee jira. Waa eeybiidhaami nama tokkoon laa tushrik billaahi shay'an yoo ja'an yoo naan ja'an yoo siin ja'an maal na shakkitee akkana naan jette anaa shirkii hojjataa jedhanii waan nama mufachiisu hin qabuu jechuu isinii himeef isinii agarsiisuu fedheeti duuba. Nama mufachiisu. Abbaa fedhelleen akkana yoo jedhan waan nama mufachiisu hin qabu. Maal anaa shirkii hojjetu gartee? Ani durin amane waan nama jechisisu hin qabu. Dhaamsa kun wasiyyaadha. Wasiyyaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa Mu'aaz ibn Jabaliif dhaame, sahaabaa isaa Abu Dardaa'iif dhaame. Sahaabonni kun sahaabota Rabbi isaanirraa haa jaalatu urjii sahaabaati jarri kun duuba. Sahaabaa keessaa urjii yoo jedhan jarri kun urjiidha. Laa tushrikanna billaahi shay'an yaa Mu'aaz. Rabbiif shariika hin taasisin, Yoo ajjeefamtee ibiddaan gubamtellee jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanu dhaamsa duraati. Nutillee nu laalchisa, anaa fi isinillee laalchisa dhaamsi kun. Abbaa fedhellee hanga qiyaaman dhaabbatutti. Hanga qiyaaman dhaabbattutti dhaamsi kun nama hunda laalchisa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa shirkii taasisurraa nu dhoorke. Shirki jechuun namumatu waan tokko Rabbi malee waan biroo yaamuu jechuudha. Shariika Rabbitti taasisu ibaadaa keessatti jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa inna shirka la zulmun aziim jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Nabi Ibraahim alayhi salaam, sayyidu anbiyaa, sayyidu tawxiid yoo jedhan ni taatu. Gooftaa ambiyootaati. Nama tawxiida, tokkichummaa Rabbii barsiisuudhaaf irratti wareegama barbaachisu hunda kafale. Ibiddatti guban, ibidda darban, Rabbumaa baase malee, qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahiim Rabbiin je'e malee subhaanahu wa ta'aalaa akka ummata sanitti ibidda darbame. Yakka maal qaba? Biyya jeeqe, nagaya booreyse, dhiiga namaa dhangalaase, horii namaa saame, horii namaa hate, haashaa lillaah, anbiyaa Rabbiiti wanni kun tokkollee isarraa hin fakkaatu. Wanni an lakkaawe kun Nabi Ibraahimiin hin malu. Maali wanni ibidda darbameef? Allaha tokkicha gabbaraa jechuufi. Waan ummanni isaa taabota gabbaruun beekama. Ummanni urjii adda addaa, subhaanallah, waan ummanni sun gabbaru baay'ina isaa ajaa'iba duuba. Urjii samii tanas ni gabbaran. Waan harka fiitiin tolchanillee waan gabbaran, asnaama waan jedhan. Hedduu qaba, baay'ee qaban asmaa akkanaa, asnaama kana. Ibraahim alayhi salaam faja'alahum juzaazan illaa kabiiran lahum ka Qur'aanni jiru sun, waan baay'ee gabbara jarri sun. Waan kanan gabbarinaa jechuma rakkoon Ibraahimii fi ummata isaa jidduu dhufte. Waan biroo hin qabu Ibraahim. Rakkoo takka illee hin qabu. Nama saafi galmeen isaa qulqullii nama sani Nabi Ibraahim alayhi salaam. Kanuma saniin beekamu Rabbii isaa yoggaa kadhatu akki jiru, wajnubnii wa baniyya an na'buda al-asnaam. Taabota ummanni isaa gabbaru san namni caccabse eenyu? Ibraahimiimi? Namni taabota san cire Ibraahimiimi? Nabi Ibraahim alayhi akkasuma wajji du'aa yoo godhu maal jee? Yaa Rabbi, naa anaa fi ilmaan kiyyallee akka taabotan gabbarre nu taasisi jedhee Rabbitti waywaate. Ibraahim akkamii uf shakka taabota gabbaruuf? Sanirraa dhoorkuu dhufee uume. Homaa rakkoon qabu kun. Yaa Rabbi, shirkirraa na baasi. Yaa Rabbi, sitti sharrasisuu jalaa na baasi jedhanii kadhatuun waa aybiidhaami. Sheeyni akkana jedhee yoo kadhatellee waa homaan qabu. Jaarsi akkana jedhee yoo kadhatellee waa homaan qabu. Darasaallee yoo kadhate, imaamnillee yoo kadhate waa homaan qabu. Imaamallee laa tushrik billaa yoo jedhan waa homaan qabu. Sheekillee laa tushrik billaa yoo jedhan homaan qabu. Maal rakkoo qabu? Rabbi yaa ayyuhal ladhiina aamanuu aaminuu jee bar. Qur'aanni akkas jaa bar. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu jee odoo yaamu aaminuu jaali bar. Yaa warra amantan amanaa jaa bar. Amanaa jaa bar, ammas deebi'ee akkanuma kanaafi maal rakkoo qaba? Dura amannee, yaa Rabbii keenya maa amanaa nuun jetta waan jaamu. Wayiifin bakka kana waanin bakka birootti, biyya birootti beekuufin waan kana bakka kana akkana jechaa jira. Shirkii ofirra sodaatuun, yaa Rabbi shirkii jalaa nu baasi jechuun, Rabbi kadhatuun waa humaan qabu ummata tokkoof. Dhaamsa Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabii kanaaf dhaaman tun. Laa tushrik billaahi shay'an wa in qutilta wa hurriqta. Yoo ajjeefamtee ibiddaan gubamtellee, yaa Mu'aaz, hadaraa Rabbitti waan sharrasisin jedhaniin. Hanganumatti bira dabra, hedduu dheeressuun barbaadu. Dhaamsi lamaanii, laa tacuqqanna waalideyk, haadha abbaa kan keetitti caaqqii hin ta'in. Haadha abbatti caaqqii hin ta'in. Yoo horii keetirrallee si baasan, maatii teetirrallee si baasan. Haadha abbaa kee tole ji'i malee, jala waan isaan ja'an qeebali malee, haadha abbaa keetitti caaqqii hin tahinii jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhaamsa lamaaniiti. Caaqqii jechuu kana akkanuma beeytanii mi isinis? Nu beeytanii mi? Haadha abbaan mataa jabaatu, haadha abbatti jallatu, haadha abbaa irratti akka malee tahuu jechuudha. Ajaja isaanii qeebaluu diduu. Kana birallee dabree amrii isaanii fudhachuu diduu. Kanaan caaqqii jedhaniini. Nama haadha abbatti mataa jabaate, caaqqul waalideyni ka jedhaniin sun kana duuba. Haadha abbaa keetitti adaban dhabin. Haadha abbaa keetitti mataan jabaatin. Haadha abbaa keetitti caaqqii hin tahin. Yoo horii keetii fi maatii teetirrallee si baasan haadha fi abbaan kee. Amma wanni jabaan asii beeki, wanni jabaan namni qabu maatii isaatii fi horii isaati, qabeenya isaati jechuudha. Yoo qabeenya kanarrallee bahi siin jaan, maatii teetanallee dhiisii bahi yoo siin jaan, haadha abbaa keetitti mataan jabaatin, ajaja isaanii fuudhi jaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bakki kun bakka jabaadhaa beek. Nama hundaaf dhaamsa barbaachisu. Dargaggeessa, shamarran, nama haadha fi abbaa qabu. Namni haadha fi abbaa awwaalee jiru sun akka itti awwaale isaa fi Rabbi beekaa, Rabbi rahmata haa godhuuf. Maal jettan? Rahmata Rabbi haa godhuuf. Namni ammoo amma haadha fi abbaan isaa jiru, hadaraa haadha abbatti caaqqii hin tahin, horii keetii fi maatii teetirrallee yoo si baasan bahi malee, ajaja san qeebalii, horii san irraa bahi malee, maatii irraa bahi malee, haadha abbatti mataan jabaatiin jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zabana Umar bin Khattaab, zabana dur Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdallah ibn Umar maatii qaba, jaartii warra qaba, maatii tana haadha manaa Umar hedduun fedhu duuba. Umar haadha manaa san hin fedhu. Haadha manaa ta ilmi isaa qabu sun, Abdallaa Umar, haadha manaa san Umar hedduun jaalatu tu. Hiiki jee dhiibbaa irra godhatu. Dubbiin kun yoggaa sahaabii kana bira geeyse, innii sami'tu rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam, annabii Rabbiitin dhagaye, haadha fi abbaan hulaa jannataati, hulaa jannataa wal qixa, walakkaa hulaa jannataati haadha abbaa kajuun dhagaye. Yoo feete hulaa san ajaja isaanii fudhatuun hulaa san argadhu, yoommoo hulaa san dhabuu feete ajaja isaa didi, jaartii abbaan hiiki je'e, haadha manaa hiikutti ajaje sahaabaan gaafa san. Rabbiin namallee hin mokkorini, Rabbi isin hin mokkorini. Jaartii booda jaartii fi abbaa kam walii filannaa akka nama mudanne, dubbiin dubbii jabduudha. Jecha abbaa kiyyaatiin filadha moo jaartii tiyyan filadhaa, dubbii jabaa beeke. Maal jettan? Nama fuudhee isin keessa ni jiraami namni fuudhe? Maal jettan? Dubbii jabaa ulfaataa beeke baabaa kiyya. Waan kana achi warra kiyyan dhabu jechumaan nama dhufa, jaartii tiyya akkamittiin dhaba waan jedhu.